Yaa Roobii, Yee. Maal mee maali mucaan kun ammas hin jiru anoo sagalee isaa qe'ee kana keessaan dhabe. Mee ol beetanii araddaa gubbaa kana jarri kun misoomsaniif itti laannaanii maaliyyuu akka isaan gochaa jiran namaaf hin galle kanan ol ba'ee ilaalee dhufa akkamii bunni kee hin baane moo hin turaa laata? Beera nooraa isin fidaa isiniin qaba. Abba, jarri warri gubbanaa taraddaa keenyatti kennite sun warri maasii keenya eegan sun dhufaa jiru. Kai kaartaa yanoo si dammaqsuufan ture. Ishoo dhala koo aaga dhaga'i. Rabbatu joora sin ooshe. Oo kanas naa kaa'ime. Tole fidaa. Bunnis beera nooraa ka bunuma dhugaa sooftu. Nooraa orma seenaa. Ishee dhala koo aaga dhaga'i yaa rabbi sitti haa tolu kan fardaan barbaadantu lafee nama barbaada jedhani. Erga ta'e immoo haadha wabii atis buna kana mee itti dabali ka. Tole nooraa olma seenaa. Mee daddafaa kaa jara keenya. Obbo Gulum! Obbo Gulumma! Oo maal naguma miti. Koo hin barbaanne! Maal jirra kunoo nagaadha miti. Nagaa isa qabu. Qaba afaan kee! Afaan walitti qabi. Qaba afaan. Qaba. Walitti qabi. Maal barbaadan? Wanta barbaadan isiniif godha maaloo dhiisaa. Dhiisaa na jeesinaatii wallaantuudha. Maaloo dhiisaa. Maaloo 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 dhiisaa maaloo maaloo adaraa adaraa isiniin jedha. Hin wacin! Adaraa dhala koo. Afaan qabi walitti. Baay'ee obsin. Obsineerra baay'ee. Hamma har'aa inni Ammaan obsineen booda araddaa kana gad lakkistanii deemtan taanaan lubbuu keessan tuba. Guyyaa muraasa isin ilaanne araddaa kana gadi dhiistanii deemtan taana Gurbatti amma heboon marsite kanas hin ajjeemne. Kanaaf daa'ima kana guddifachuu yoo barbaaddan araddaa kana gad araddaa kana daftanii gadhiisuu qabdu. Jala muramaadha kun garaa keessan keessatti qabachuu qabdu. Gadhiistanii deemuu qabdu dachee kana. Kan keenya ta'uu qaba. Abbaa wabii abbaa wabii. Maaloo jabaadhaa jabaadhaa. Ah ay jabaadhaa. Ah. Miidhamtanii jabaadhaa. Jaratti sana dhufaa jiraa. Wayyoo nan du'e. Wayyoo nan du'e. Abbaan koo dadhabee jira. Harmeen koo qobaa isheeti. Ani mucaa xinnoodha. Humnan ittiin jarittii sana mo'adhu wanta hin qabneef nan bada. Gara mana maatii kootti hin deebi'u. Nan bada. Ittuma iddoo kanatti waan arge qaban. Argeeran iyyuu. Gurbatti Argeen ture xinnoo anumtu argeen ture mucaa ta'uu adda dhaabataan turre. Sirriitti ija guutuun arge. Sirriitti. Amma boolla kam seentere? Lafa lixxitee waaqa lixxitee hin beeku. Maali? Kottaa akkas goona. Mucaan kun homaa nu gochuu waan hin dandeenyeefi garuma mana gulummaa deeme. Hin deemu. Afachuu. Kun homaas ragaa taates waan Mee tokko gochuu maal dandeessi? Achi caqasi hin sodaatin. Ati achi caqasi. Hin barbaannu. Hinuma Hin jirtu, hin jirtu. Manuma jaarsaa deemu. Lakkisaa dhiisa. Abadan Hin deemu. hin deemu. Yaa Rabbi galatoomi. Yaa bosona keenya bara baraan dagaagi. Akkuma anaaf kanneen akka koo diinaan ajjeefamuu oolchite, atis diinaan muramuu fi gubamuu Rabbi si haa oolchu. Abbaa wabii. Wabii erga argitan immoo nan dhabe hoo. Yoona loon bobbaase fakkaata. Mee gadi ba'iitii waammadhu kaa, ijoollee wajjin immoo lafa taphaatti gore ta'a. Dhufee hojii waa tokko tokkollee harka si haa qabu yaada wabii. Tole. Hin dhufani. Hin dhufani abbaa wabii. Maaltu immoo dhufa? Mere gurbitii irraa maal ta'e? Wabii. Mere. Baasi lafa isheen. Baasi. Maaloo jara nan jiru. Calali jaarsina. Calali. Maaloo Eenyu si gaafata? Isheen ilaa ilaa yoo shakkitan ol darbaa gara diinqaa laalladhaa. Waa tokko iyyuu hin jiru. Dinqa kana keessa si haa gashu. Mucaan erga ganama bee as hin deebine. Afaan kee walitti qabi. Qabi. Hin dubbattaa mooti. Maaloo jara nama maaltu si nafe ammoo. Fidaa wabii. Mucaan kun. Hin jiru. Maal ilaalaa kunoo mannoo kun. Wabii fidaa. Hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Mucaa kana mana kanatti deebistanii jennaan lubbuu keessantu ba'a. Dhaggeeffadha. Mucaan kun deebi'ee mana kana gallaa. Mana kana walitti sin gubu. Ehee, daaraa keessan agartu. Argitu. Tole, ijoollee Argatu. koo, maaloo dhaqaa, akkuma isin jettan haa ta'u. Callis. Hingaa. Ee abbaa wabii. Oo. Mee achi as kottaa mee. Mee teessoo tokko gadi naa baasi kaa. Tole. Mee taa'aa. Teessoo siif dhaabu. Waan inni isinitti odeessuun qaba, mee taa'a. Maal immoo maali laata? Rabbi oduu aagaa oduu milkii nuuf haa godhu kaa. Anuu abbaa wabii koo akkuma kanatti hin dhiphadha kunoo. Maal immoo maal taate? Dhiphinni keenyallee carraa keenya waan ta'e fakkaata. Edaa galgalana abjuu tokko arge. Mee isinumattin odeeffadha jedheemanii ganama yeroo isin na waamtaniin iyyuu weeraree dammaqee keessaatii hirriba sana keessa. Maal seetanii abbaa wabii koo? Maal immoo ture yaa Rabbi? Warqee bara ijoollummaa kuna naqattan sana yaadattu miti? Maali akkaman irraanfadha jetteetu. Warqee sana na duraa badee waan akka yeroo dheeraa na jalaa turee tokkotti deebi'ee argadhuttan gammada. Nan gammadaa, nan gammadaa, otuman gammadeen fixin immoo jarittiin akka sana gootee jireenya keenya akka kana goote kuni warqee sana na duraa saamuuf gaafa isheen gara kootti dhuftu arga. Wanta isin dhibu immoo warqee sanatti urjoota shantu jira. Urjoonni sun ifa gurguddaa ofirraa qabu, balaqqeessa'anii ifanii ifanii jaroota sana fuudhanii miilla keenya jalatti kuffisu. Sana booddee erga isaan kufaniitii nuufi fi jaroonni isaaniin kuffisan sun iftichi nuuf immoo ifa ganamaa nuuf ta'ee ittiin gammanna. Sana booddee gaafa isin ganama obboroo na waamtan dammaqee hirriba keessa. Maali yaa Rabbi? Maali yaa Rabbi? Carraa nuu tolchi, milkii nuu tolchi yaa Rabbi. Maali abjuun kee kuni yoo Rabbi dhugaa godhee fi akka abbaan Oromoo haasa'utti warqeen dhala jedhu kaa. Maali urjoon nati jettu kun immoo? Yaa Rabbi, situ beeka kaa, waanuma barbaadde godhi. Dhalli keenya kun yoowwana lubbuun jiraa laata? Mee dhiisaa yaa abbaa wabii koo. Tuu lubbuun jiraateetii akkamitti hamma kanan argin teenya? Hamma iddoo kana gidduu taa'ee rakkina kana gadadoo kana argu iddooma jiru sanatti nagaa nuuf haa ta'u. Yaa Rabbi. Achuma nagaa ta'ee nuuf jiraachuu wayya. Waa hundaafuu yoo lubbuun jiraate akka abjuun kee jedhu yoo hime, akka abjuun kee himu kanatti yoo ta'e boruu ifa argina ta'a. Yoo lubbuun isaa hin jiru ta'e waan barbaade godhu Rabbi. Ba yoo jiraate achumatti bakka inni jirutti nagaan nuuf haa eegu. Mee ka'i, qoraan kaleessa qopheesse kana utuma dadhabduu gara gabaatti ol nuu baasi. Tole. Ani immoo keen kan borii kana qoqopheessaatii yaadha wabii koo, utuma dadhabduu jajjabaadhu. Tole tole Jajjabaadhu, homaa geessee miti. dhufa dafee dhufa noon turu. Jajjabaadhu haadha wabii koo. Tole tole. Mee qottoon tokko. Qottoo kunooti kunooti gumbii jala ture argitanii jedhe nas ni baasa. Oo ulee kana ol naa gashi. Tole tole kenna. Jabaadhu immoo adaraa. Tole tole. Maal taatanii baay'ee matuuttanii moo? Homaa wanta turre illee hin qabnu. Kunoo daandii kana irratti dhufaa jiru. Iddoo biraas deemne. Daandii kanaaf kanadduu daandii kanaaf kanadduu. Kunoo isa kana utuu Rakkina qabdu nuyi koo haasaa turre. Maal garaatti baatatee harkatti baatatee beeknu. Mee buna dhugaame. Caale. Kunoo kastamarii haaraa siif deera. Mee buna kana nuuf kenni. Maala bareechi. Si maaliif naa dabali? Maqaan ishee maqaan ishee booddee gaafata dhibee hin qabu. Amma buna nuuf dhiyeessiiti. Buna nuuf hundi keenya kun buna nuuf. Sukkaara hin dhugaani. Booddee anaaf ashabotti. Buna Bunni ishee baay'ee bareedu. Kanaaf kan amma kana baay'ee sin jaalladhaan sin ture. Sababii bareedu keessa ani buna dhuguu buna ishee dhugee waan hin arginee fi intaluma kana hin jaalladhe. Kanuma baguma guu addunyaa keessa. Maal egaa? Namoota intala jaallattanii isinii. Dubbii buna kana dhugaa waan Lakki ta'eef. akkas miti. Dubbii jalqabe jechuusaati amma kun. Mucaan buna dacheen keenya baasu moo intala dachee keenya baasu moo eenyuun moo eenyuun janyee dandeenya? Eenyuun dandeenya? Maaluma keenya taate malee maal taate ati? Lannaan galma kana dha. Buna yoo ta'e dachee keenyaan biqilcha jiru. Buna dachee biqilcha. Antala sabboonta Oromoo kanatti dachee keenya Dachee keenya biqilcha. Dachee keenya Eenyuun janyee jechuudha manuma biratti argamti. dandeenya miti kanan jedhe. Wabi! Maal taate? Mana yaadaatiin deemsa xiyyaaraatiin nu biraa shubbattee masokkite. Maa inni rakkoo jira moo wabi maal taate? Maal taate dhugaa kan itti nu dhiistee deemte? Rakkoo jira moo? Maal taanaan itti nu dhiiftee tokkummaa dhiiftee yaada qofumaatiin yookaan adda baddate maal taatee? Wabi waan asitti nu dhiiftee adeemteef nuuf adabamuu qabda. Baay'ee adabamuu baatullee gatii buna kana adabamuu turre jira. Dirqama kun silaa. Dirqama nu kaffaluu qabda. Homaa dhibee hin qabu. Nan adabama. Adabamurra darbee lafa yaadannoo harka adda bahee ture kanallee nutti nu qaba. Homaa dhibee hin qabu. Isinitti hima. Seenaa maatii koo. Obbo Gulum! Obbo Gulum! Oo maal naguma miti? Koo hin barbaanne. Maal jirra kunoo nagaadha miti isin. Nagaa isa kam? Abbaa koo maali jira? Maali maali? Waraana! Maaloo dhiisaa maaloo. Jaratti sana dhufaa jiraa wayyoo nan du'e. Wayyoo nan du'e. Abbaan koo dadhabee jira. Harmeen koo qobaa isheeti. Ani mucaa xinnoodha. Humnan ittiin jarittii sana mo'adhu wanta hin qabneef nan bada. Gara mana maatii kootti hin deebi'u. Nan bada. Fidaa wabii mucaan kun. Hin jiru. Mee? Ilaalaa kunoo mannoo kunoo. Wabii fidaa. Hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Mucaa kana mana kanatti deebistanii jennaan lubbuu keessantu ba'a. Dhaggeeffadha. Mucaan kun deebi'ee mana kana gallaa mana kana walitti isin gubu. Ee daaraa keessan agartu. Argitu. Tole tole Argatu. ijoollee koo maaloo dhagaa akkuma isin jettan haa ta'u. Callis. Hingaa. Malee seenaan maatiin koo akkas ture. Isatu garaa koo na raasennaan. Uumaa miti. Kuni kan waliigala keenyaati. Kan si mudate eenyuun iyyuu mudachaa jira. Kanaaf garuu murtoodhaan itti seennaan wanti maatii kee irra ga'ame kun dudduuba deebi'ee maatiin kee har'a ifa arguun isaanii hin oolu. Kana hubadhu. Wabi, an egan gaafan seenaa kana firraa dhaga'e tokkootu jalqabe. Guyyaa takka illee rafee bulee hin beeku. Madaan kunis immoo madaa hunduma keenyaati. Maal jedha beektaa Waaqoo Guutuu? Garbummaa iddaan buqqifnaa, dadhabnu ilmatti guddifnaa jedha. Ilma kan inni jedhe sun si arraati. Ati guddatteetta. Nuti si faana jirra. Kanaaf kana booda si galaa jedhamni waan sirrii dubbate. Waa'ee seenaa keessa, waa'ee seenaa abboota keessa baay'ee dhageenya. Amma dhumaatti si faana jira. Wanti si sodaachisu, wanti yaada si balleessu tokko illee hin jiraatu. Eeyyee, sirrii. Qoraanni kee meeqadha? Birrii 130dha. Waan hanxaxii kanatu qarshii 130dha moo? Maali qoraan beektee doo bareedduu koo maali gogduudha immoo ta'u. Isa ammaa gogina isaa ilaalaan jira. Yoo 80 fudhattan nan bitadha kaan deemna. Maali dhala koo 80ni mee 10uma irra naa buusi kaa. Lakki lakki amma kana hunda na rifadhe mee kaa. Kan egaa as taa'aa ooluu naaf wayya. Irra keessuu laal. Ooluma fudhadhaa kaa. Harmi ol siniif kaasu. Dhiisi dhiisa ol kaafataniiti. Afachi oliin kaasaaf. Harma jabaadhaa. Galatoom. Ameen. Ee, ati nama gaariidha mucaa koo. Guddaa ta'e. Karaa deemtu hundumaatti milkaa'i. Dhala koo. Mirgaan gali. Leela ameen. Gara deemtu hundumaatti milkaa'i. Leela. Ati nama ba'eessa. Ay, garaa kootu nan ifate ilma koo. Kottaa min deemna. Jabaadhaa harmee. Tole eessaan dhala koo? Asumarraan gadi buuna. Akkasii tole. Jedhi nagaatti ilmoo. Ameen harmee jedha. Jabaadhaa. Ani sinumayyuu nan ariifadhee. Maalidha lakkoo? Wanta kanatu qarshii 80 baasaa. Maalidha lakkoo maal ta'e? 50 yoo fudhattan fudhaatiin irraa deemamanii wanti kun 50 baasu. Isa hojiidha. Isa uummanni xixiqqaatu laalaama isin kana meeqaan bitan kan. Maalidha lakkoo maaf akkasii? Dhiisi daban dubbatiniiti. Isuma sin argiteedha. Nan jijjiire miti na duukaa jirtu. Maalidha lakkoo maaf akkas jetta? Nama yoo dhiiste rabbiin hin sodaattu. Ana tariifatee dhiisaa maal ammanni xiqqaatu na gartanii isin hanxaxii sayyuu. Dhiisi dhala koo akkas hin jedhiniiti. Akka kanatti hafan se'een jireenya. An sa'aatiin itti mammaaksa kee dhaggeeffadhuun qaba boo. Mammaaksa miti gaanota tokkoon sitti madhala koo. Anis akkuma kee haadha qe'ee, haadha maatii, haadha waatiin ture. Garuu guyyaan fuula natti naanneeffannaanini kunoo akka kana ta'e. Natti mooruu dhufteeti. Mooraa kootti mooruu dhufte moo ijoollee kottaa baasaa mee kana narraati bahi gadi mooraa kooti. Sa'aatiin itti mooraa kootti mooruu dhufteeti. Ture afachu siin ba'a. Siin deemaanoo garuu waan wanta tokkoon sitti hima. An mortuus miti maraatus. Isa booddee natti bahi mooraa koo keessaan siin jedhema. Garuu wanta tokkoon sitti hima. Akka kanatti waan haftu sitti hin fakkaatin. Siinis guyyaan wanta bor sitti fidu hin beektu. Akka kanan ta'in. Umurii namaa kabajatu naa bahime. Bahime mooraa kootti mooruu dhufteeti. Deem bahi mooraa kooti. Maal kun mooraa kootti mooruu dhuftaa sayyuu? Maali yaa rabbii koo maaliif akkas ta'e barri koo? Maaliif akka kana ta'e hin jedheeman? Wayyoo ka! Wayyoo ka jireenya koo! Wayyoo ka! Akkoo ganamumaan dhi'e! Kan koo ganamumaan bade! Akkoo ganamumaan bade! Ganamumaan natti dhiite wayyoo! Maaloo! Maali yaa rabbii koo umurii gidiraa natti dheeressite hoo? Wayyoo ka! Amma maal fudheen gala qe'ee sanatti? Amma maal fudheen deema? Ay! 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 Isaan bara akkas ture. Harmeen sun warran silan qoraan ol kaasee miti. Silas sumatu wal bareeni wajjiniin. Afachu. Haqee waan bu'aa deeman fakkaatu haqee gaafadhu. Deemi gaafadhu. Harme maal taatanii waan bu'aa deemtan fakkaattu? Lakki dhala koo. Barumatu akkas na godheennaanini malee. Boo'ichi koo har'a miti dhala koo. Mee dhiisi mee. Mee dhiisi waa'ee isaa. Maaloo dharee maal taataniitu isin kan bu'aa deemtan? Maali ilmoo koo dubartii sila qoraan narraa bitteetu akka saree otuu qarshii koo naan kenninii baastee mana isheetii ganna darbatte. Mee dhiisi dhala koo. Dhiisaa Akkoo harme. ganama badee. Qarshii meeqadha siniifan kenna? Lakki dhiri lakki lakki dhiisi dhala koo. Maaliif maal jechuudha dhiisi. Garuu harme isin abbaa manaa yookaas ijoollee fa'aa qabdanii kan wajjin hin jiraattan? Abbaa manaa ijoollee. Tu seenaa kana nan gaafanne illee natti tola. Ati garuu mucaa amal-qabeessaa fi mucaa gaarii waan taateef wanta kana sitti hima ilmoo koo. Tokko lamaan seenaa koo yoon haasa'uudhaa baadhe garuu ani haadha qe'ee, haadha maasii, haadha waatiin ture. Ilmoo koo warroota akka nuuni hojjetanii isarraa hojjetan irraa nuufis gashanii ofii isaaniis haa fayyadamanii jenneetu. Isaantu ilmoo koo rifaasisanii qe'eedhaa balleessanii abbaa warraa koo reebanii caccabsanii harka duwwaatti na hambisanii utuu wabii qabuu wabii malee na hambisanii. Wabii ilma jedhamu ilma tokkoon qaban ture. Du'ee isaaf jiraan isaan beekamu. Waggoota hedduu dura akka ba'etti hin deebi'in hafe ilmoo koo. Mee dhiisi maalis sitti hima waa'ee seenaa kooti. Wabii! Harme! Wabii jettanii? Harme! Maaliin? Harme. Wabii Maaliin? Maaliin inni dhala koo maaliin balleesse? Maaliin balleesse? Maal taate? Maaliin dhala Maal ta'etu? koo? Maali rakkoon jira harme? Maal ta'e wabii? Maaliin dhala koo? Wabii, wabii maaloodha maal taateetu? Maaliin ilmoo koo maal taate? Harme! Maal rakkoo jiraayi? Harmeedha! Maal taate? Harme! Wabii. Harme! Wabii. Harme! Harme! Nagaa keetii ati? Tasgabbaa afachu tasgabbaa. Isin harmee isaa erga taatani? Wabii. Dhala koo. Wabii koo. Harme! Dhala koo. Ilmoo koo sii kun. Afachuu Ilmoo tasgabbaa kootii kun. gaafa. Tasgabbaa'ame maalumaaf. Ilmoo kootii kun. Dhala kootii kun. Harmee Ilmooma kootii kun. takkaa yaadaan nu qabaame. Dhala koo. Wabii Gaachana koo dhala koo. tasgabbaa Sii kun. tasgabbaa Tasgabbaa, tasgabbaa Tasgabbaa'ame. as nu dhaggeeffadhaa. Innis yeroo dheeraa nu wajjiniin ture wabiin. Isinis harmee isaa erga taatan innis mucaa keessan erga ta'e gammadaa malee maaltu isin boosisa? Gammachuudhaan ilmoo koo. Hin boo'inaa Gammachuuti. tasgabbaa bakka. Ilmoo koon argadhee wabii koo. Gaachana koo tokkicha koo. Tasgabbaa. Tasgabbaa Gaa tasgabbaa. gaa tasgabbaa. Harme. Tasgabbaa, Harme. Kanaan booda beenuun gallaa silayyuu isin barbaachuuf qophii xumureen ture. Harme homaa beenuun gallaa gara mana keenyaatti. Lakki ilmoo koo hin ta'u. Hin ta'u lakki. Dhiisi ilmoo koo hin ta'u. Harme waan tokko itti nan dhageenye. Hiriyoota jajjaboo sin qaba. Anis wabii durii miti. Amma Harmee nu humna guutuun dhaggeeffadhaa. qaba. Harmee nu dhaggeeffadhaa. Yeroo baay'ee nu wajjiniin ture. Seenaa baay'ees dhaggeeffannee isarraa waan qabnuuf isinis baga harmee isaa taatan malee waan tokko hin sodaatinaa. Wanti isin yaaddessu tokko hin jiru. Lakki homtuu rakkoon hin jiru. Deemaa fi gallaa homaa miti. Rakkoon Wanta hin jiru jiru. hundumaa inni nutti himeera waan ta'eef kanaaf iyyuu waan tokko hin sodaatinaa. Rakkoon tokko hin jiru. Harme. Hin deemne. Harme hiriyoota baay'ee jajjabduun qaba. Anis wabii durii miti. Been Hin sodaatinaa amma dhumaatti isin faana jirra. Wanti isin sodaachisu hin jiru. Firii sodaachuu hin qabdan. Been deemna. Isin waliin jirra. Hin Funyoo kee sodaatinaa. fudhadhu. Tole gaan. Harme hiriyaa keenya tokkotu dudduubatti hafee jira. Isaa wajjiniin dhufnaata. Tole. Tole akkas taanaan. Ani isiniin dursaatii kottaa egaa na dudduubaan. Tole harme. Hin turinaa ammoo dhala koo. Tole harme. Tole. Har'a gochuun hin qabu. Isa xumuraadhaan. Ajjeesuma qaba. Jaarsa. Ijoollee koo akkam jirtu naguma? Kaay lafa. Si haa dhowwatu. Kaay lafa qoticha. Nagaa si haa dhowwatu. Nagaa maalii qabdan? Maali ijoollee maali maali maalin maalin isin godhe amma immoo maaltu isin hafe maaltu isin irrate? Kanaan dura maal nuu qooti? Maali maal taatan ijoollee maal araddaa isinii gadhiise maalin isinii gadhiise amma immoo maal tafe? Ofii keetti gadhiistan immoo. Ofii keetti gadhiistee deemte. Hin konkolaataa. Xumuramaadha kun. Maali isin rabbumaan hin sodaattanii yoo nama Rabbi, sodaattan Rabbi. dhabdan maa akkas taatu maali ijoollee maa akkas taatu maali maali maali? Maal nu gootan hoggaattan hundumaa. Maaltu immoo sin hafe? Dhufteetu. Aduu dhufte. Dhufte. Dabalami be. Aduu dhufte. Maaltu immoo sin hafe mee amma? Maal nu gootan maal si dhafete? Maal nuu qotan? Wayyoo kaa wabii koo wayyoo kaa inni sodaadhe yoo kana ture. Harme, baabba, kanaan booda araddaan kun kan keenya nutu irra jiraate. Ilma koo anillee araddaa koos dhabeen dhala koo wabii koos dhabee hafensee guyyaan fuula natti gurraacheffatte sanaan garaa dachee jala dhaqansee har'a garuu erga wabiin koo naa deebi'ee akka araddaa koo irratti hafus wabiin koo anaaf wabii kooti. Abjuun harmee keetiis. Warqee sana na duraa badee waan akka yeroo dheeraa na jalaa turee tokkotti deebi'ee argadhuttan gammada. Nan gammadaa otuman gammadeen fixin immoo jarittiin akka sana gootee jireenya keenya akka kana goote kuni warqee sana na duraa saamuuf gaafa isheen gara kootti dhuftu arga. Wanta isin dhibu immoo warqee sanatti urjoota shantu jira. Urjoonni sun ifa gurguddaa ofirraa qabu. Balaqqeessa'anii ifanii jaroota sana fuudhanii miilla keenya jalatti kuffisu. Abjuun harmee keessa akka kanaan dhugoome yaa ilma koo. Beena, oluma deemaa, oluma jabaadhaa jiru. Ijoollee oluma seenaa.